بسم الله الرحمن الرحيم. زكاة الفطر. زكاة الفطر جتشون مال جتشولا لغة نتي في اصطلاح نتي يوخان شريعتي. زكاة الفطر واجب موصلنا أولاغان يوخان شرطين زكاة الفطر هو مالي. زكاة الفطر نمت وجبون مال مدالما. فايدان زكاة الفطر هو مالي. زكاة الفطر نمهن خنتني كتات نساء هو مالي. زكاة الفطر خنون أين يرتي دركما أبان يوخن هاتي دركمني جول الرا زكاة باسو يوم الرابوة. زكاة الفطر مال الرابع فما إيجا زكاة الفطر مالك الراباسون هندن دهمني مال الرابع فما دوبا مدالي هجم تكاتو زكاة الفطر في بافما. زكاة الفطر يروتم خنما كافي أما دبني خنا ديبسا إسا هندا شيخ محمد علي أسبوت الرأي جيفتن إسا وجين ترتي غاري. لغة واصطلاحا. لغة زكاة الزيادة والنماء، زيادة إرفي والطهارة. أما اللي طهارة زكاة كنا وطهارة نمت شخنا سني طهارة نم بخيل مرة دوي مرة طهارة زيادة قد أف ربي إنسان برخاء إذا ما تمساته برخاء قد أف إسافو برخاء قد ما تسافر ست برخاء قد أف جد خير. اصطلاحتي وان فود أمسان هوري فود أمسان واني فود أمو أسيتي ما سجودا سان سجودا توكتشانمو بافتو سان كإني إفكر باسو ilmaan sarra waan isarraa warra sarraa baasu saniitu zakaa jedhama. Horii baasu san horii baafamu san herrisaa dirqama jedhama. Dirqama sunnaa miti dirqama jedhama. Maaliif hadiisa sahiha keessatti rasuulli farada rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam zakaata fitri zakaa fitri rasuulli dirqama ni godhee jedhe على الكبير المقدر رتي وعلى الصغير تقرتيس وعلى الذكر ذكر الرتيس dirqama godhe dhiira irratti وعلى الأنثى على الرتيس وعلى الحر بلس الرتيس dirqama godhe والعبد قبرش الرتيس. هايا أبان غافر راني باس دوبا جارتي سا إنيو رباس إسا الرباس ilmaan saa إنيو رباس ilmaan saa تتكافي خنود إنيو رباس إسا الرباس قبرش إنيو رباس قبرش سجدي سجدا الرباس قفتا سا الرباس ولاغان إسا وملام خدران أمني زكاة خنا بافتسو مسلمة تو مسلمة تو نما مسلمة تو كتو إسلامنا قباتو نما إسلامنا قبان يوتي الرئيس هم كي بلمتو تدرا مسلمة تو لما يسا نما دنده تهون بافتو نما دنده دنديتي مالي مدال دنديتي وني مدالون وني لالون نما نياتا قويا إيدا سني في هالكن إيدا نياتا قابو تهون نياتا سني راوغات رفاي سني راوغات بالي nyaata guyyaa iidaa nyaatu halkan iidaa nyaatu isaa fi warri isaa ka nyaatu ka nyaachisu san irraa hoggaa dabale dandahaadha jedhamaa ni baasama jechuudha. Ni baafata guyyaa san waan san irraa hafe ni baafata. Faayidaan isaa wahuma lama takkaa'u sadii. Faayidaan isaa maal jedhama? Bu'aan inni qabu namticha soomana soomanu kana xaahara. Maalirraa? Dogoggora soomana keessa afaanii waan takka dubbate waan hin taane ta soomana duraa irriftu ta inni dubbate san san taarte. Ammaas hoo miskiina saniif gargaarsa jedhamate dhabaa san gargaaruu jedhama. Akka gammachuu guyyaa sanii qooda namaa wajjin warra waa qabu kanaa wajjin inni irraa fudhata sanii jedhama. Ammaas hoo dhu'matan nyaata jedhan nyaata taatiif nama miskiina kanaaf nyaata guyyaa san keessatti nyaata taatiifi jedha. Tanaafi godhamte jechuudha. Faayidaan inni godhamtuuf tana akka guyyaa san innis waa nyaata nyaata akka argatu jechuudha. Ixaanni isaa nama waajiba dhiisu maa waajiba dhiifte jedhu irraa gaafatama. Fuula rabbiitti gaafiidhaa jira. Maa waajiba san dhiifte ni qabda. Ulaagaa guuttatte maaliifi kennuu dhabdee jedhu irraa gaafatama. Dirqamuma nama waajiba dhiise irraa gaafatamu sanii irraa gaafatama jechuudha. Isa irraa gaafatama innis. Amma eenyu irra dirqama? Waliyyii jedhaniin. Waliyyii jechuun abbaa manaa haadha manaa kana. Waliyyiin eenyu amma ar-rijaalu qawwaamuun ala nisaa'i jechuun jira. Dhiiraa baasa. Abbaa manaatu baasa. Yoo abbaan midhaan jiraatiin haadha manaatu baasa. Yoo haati manaan jiraatiin obboleessa guddaa baasa. Yoo obboleessi guddaan jiraatiin hoo obboleessuma gartee jabaa ka biraa ammas gartee katti aanu sanii baasa. Yoo kun hundinuu hin jiraatin adeerri yoo jiraatu taate adeeruma namuma isaan tajaajiluun itti dirqama saniit irraa baasaa jedhama jechuudha. Ilmaan isaa jaartii isaa guutumatti irraa kafala. Beera isaa irraa kafala. Ilmaan isaa xixiqqoo hammaan dura dirqama seenin dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u akkuma isaan tajaajiluun irra dirqamaati zakaa fixrii irraa baasuun isarratti dirqama abbarratti dirqama jechuudha. Yoo abbaan hin jiraatinis nama bakka abbaa buusaniitu irraa kafalaa jedhan dirqamni sanumarra jira ammas. Dhalaanis hanga heerumtuutti hanga mana sii dhaytutti dirqamni abbumarra jira. Ijoollees dirqamni abbumarra jiru hanga isiin dirqama seentee ballaqtuu cibaatutti dirqamni isarra jira. Gaafa dirqamni abbarraa kufu yoo dhalaan sun heerumte irraa kufe yoo ijoolleen sun kaatee ballaqte gurguddatte eega gurguddattee dirqama seente dirqamni irra katabamuu geesse abbarraa bahee. رد رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر جي ساعة من تمر جي سجودة مرا سجودة قمدي سجودة غربو سجودة زبيبة سجودة آنان غوغا غوغويساني خان خانات باسهم سجوني سنانغام تك مدي أفوري حركة أفوري خبراتك ونموجا نمتك شوك آمك أبو نمفغار تيارك ساتك شوك غدا سان أفوري Arra xiqqoo waan nama dhibuun argamte jecha maal godhan kiiloo 2 fi cina sugunni sun kiiloo 2 fi cina ammoo xiqqoo jala darban waa xiqqashoo kabala tokkollee taatu jala darban suguda 2 fi cinaa san jala waa xiqqashoo darban hangana jechuudha wanni kafalan yeroon kafalan ganama ciidaa odoo salaatan dhayne duratti kafalee abbaan warraa haati warraa namni isa kafalu kun cuftinuu ofirraa kafalee san boodan karaa dirree iidaa salaata isaatii deema. Odoo salaatatti hin seenne dura ofirraa kafala. Kaan sun eenyu gahuun dirqama namticha fudhatu san gahuun dirqama. Eeganuma san takkaa bakka bu'aa isaa wakiila isaa kennamuun dirqama. Naa kaayin hin deemtu asitti hin kaayiniif. Eenyu si fuudha abaluu kanan naa kenne hoggaa inni jee wakiila san inni kennaniif hoggaa kaan isaa dhufee fudhata. Yoo inni fudhatin nama inni bakka bu'aa godhate saniit isaa fuudha. Ganama iidaa sangaa akkasitti kun hundinuu raawwatuu qaba. Yoo odoon kennin deemee eega iida salaatee dhufee ka'ee kennate zakaan fixrii irraan ka'ee balamuu. Maal ta'e sun sadaquma tokko ka sadaqaa irraa taate san tahaa jedha akkasumas. Namni biyya alaa jiru dirqamni bakkuma sanitti ofirraa kennuu qaba. Yoo ofirraa kennuu baates namaan narraa kenna ji'ii warri isaa as jiru. Warri isaa as jiru sun fuudhee isarraa bakka bu'ee akkuma ifii kennatu sanittis isaafis kenne jechuudha. Ifaafis ganama san kenna. Odoon salaanneen duratti kennee bakka geesse. Naakaayaan hin taatu immoo akkasi kennee karaa iidaa deeme jechuudha. Bakka bu'aa irraa bakka bu'ee ni kennaaf jechuudha. Waan dhaggeeffatanii galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.